Angaftichi eegee tiksee arraan ga'e gadaa. Maddi seenaa qe'een duudhaa warri aadaa. Oromoo agartakaa waan booranni ta'e. Aayyoo du'aaf wargamtu dhiira gamteefii bo'e. Oromoo agartaka waan booranni ta'e. Gartokkee qaama keetti guyyaan dukkanaa'e. Bara 1977 seenaa suukaneessaa tokkoon quba qaba. Baras lagni gogee dachiin babbaqaqee roobni badee samiin addaatee akka qaanqee bara soriin dhibee waan nyaatan dhibee faana miillaa lafti mataa aduun gubee armi haadhaa gogee ilmoon maalaa hootu maal nyaattee mirgisti haadhis maalaa gootu. Harma haadha isheetti ilmoon aannan dhabdee qoonqoon isheef gamnaan bo'ichaan gaggabde. Bo'ichi ilmoo ishees haadha garaa raasnaan harmuma ishee gogaa baasteetti qabnaan ilmoon harma gogaa cicciniintee kutte lubbuun haadhaaf ilmoo rakkoo beelaan dhumte. Baricha hin agarreen seenaa isaan dhaga'e arra ijaan hin arge dabareen nu ga'e. Angaftichi eegee tiksee arraan ga'e sirna gadaa maddi seenaa qe'een duudhaa warri aadaa Oromoo agartakaa waan booranni ta'e aayyoo du'aaf wargamtu dhiira gamteefii bo'e. Oromoo argitaka waan booranni ta'e gartokkee qaama keetitti guyyaan dukkanaa'e. Bishaan dhugu dhabee midhaan nyaatu dhabee marrummaan isaa gogee miilla fuudhuu dadhabee jorgaa jedhee ciisa. Dhumaa jira cobee. Maarree faaruun tokkummaan sun mararteen gaafa jechaa walimachuun qomoo gaafa akkasii kana waliif ta'uun afnaan yoomiif yaa Oromoo. Yoomiif ree yaa Baalee yaa Gujii yaa Arsii Harargee. Waan booranni itti jiru oduun dhageesse miti ija keetu arge. Oosiftuu ilmoo wajjin coolagdee ciistu argaa. Garaa maaliin dandeessee callistaa yaa Wallagga. Garaa maaliin yaa Shawwaa Illubbaaboor ya Jimmaa. Waliif jirraan sun sirbi gaafa tokkummaa. Guyyaa akkasii kana yoo waliif hin taane maal hiikni Oromummaa? Waliif jirra jechaa qilee wal gannaaree walii keenya dhiisnee alagaaf dannaaree. Nutti wal jijjiirus rakkinni dabaree. Oromoon wal malee fira maal qabaree? Waloo Barreessaa Ximqataa Kumarraa.